Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta? Nagaa fayyaa. Fayyaadha. Milkaana. Akkami? Fayyaa haa. Nagaa. Alhamdulillah. Ustaaza. Akkam jirta? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Milkaana haa. Ramadaan Kariim. Akkanan jaanii bar. Hin jirtu akka Aboo kun. Ramadaan Kariim hin jee Ramadaan Kariim. Hin jirtu hin jedhe akka kana jechuun hin jirtu. Ati hin dhageenye ta? Ramadaan Kariim jechuun jirtu. Hin jirtu akka kun. Isin warra waa hundi hin jirtu. Haraam. Hin jirtu. Maali isin? Hin jirtu jechuu dura bar. Akkuma shari'aan jetteen jee malee hin jirtu yoonii fi wanta taate hin jirtu giseen jee. Hin jirtu waa hunda hin jirtu. Maal hin jirtu waa kun hin jirtu kun hin jirtu hin jirtu tana isaa fiddan hin jirtu tana isaa fiddan. Anaa mitii bar goma shari'aan jetteen jee kun shayni as jira yoonii fi garuu barbaadu taate gaafadhu haa maalirraa nama mormitan. Hai. Isheenis akkuma heeyyuu naan jee maal hin jaantu. Warra baranaa warra barii hedduu rabbi nu haa godhu jechuudha Ramadaan Kariim jechuun sheekh akkasuma miti. Ramadaan Kariim jeen hin jirtuu naan jaa. Isaan jaa. Isaan naan jaa. Ajaa'iba jiin gaatinis gaa. Ati nima jirte jettee jettee ni mire. Ramadaan Kariim biyya guutuu jaa bar. Biyya guutuu jaa. Biyya guutuu Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim warri Araballee Ramadaan Kariim waliin jaa. Silaa hin jirtu. Silaa hin jirtu Ramadaan Kariim jechuun hin jirtu. Hin jirtu hin duratti. Ani hin jirtu maa bari tarma mataan dhukkubse. Hin jirti moo hin jirtu. Sheekha silaa hin jirtu migaa. Hin jirtu moo hin jirtu. Laal gartee nama mormiin kana. Qoy qoy dur mee mee isatti sin Meedha. jajjare. Anti yaa gisee hunda baraka. Hee. Qoy dura mee fuuldura mee jarjara sin godhini dura naan sin jee. Ramadaan Kariim jechuun hiikan isii maal jechuudha mee? Ramadaan Kariim baga itti isin hin ga'e jechuudha hin jenne reebu isin. Baga Baga rabbi itti isin isin. ittiin ga'e jechuudha akkas akkasii beekna nuti. Ahaa. Baga rabbi isin hin ga'e warra Edaan- baranaa kan barii garee rabbi Edaan nu haa haadha godhu fi jechuudha. abbaan keenya hundinuu edaan wanni isaan durarra Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim Ramadaan ni dhufe gojan tana tanaaf jechi kun amma afaan Arabiffaa irratti yoonii fi deebinee ka ergaa kana isin hin geenyu taate garaagarummaan isaan kana lamaan jidduu jiru Ramadaan Kariim jechuun yaa'ni Ramadaan arjaa jechuudha. Kariim jechuun Al-Kariim jechuun Al-Kariimul Mannaan maqaa Rabbii keessaa tokko. Rabbiitu kariimi malee baatiin kariimii miti. Yoo kaa'uu soomanni kun kariim hin jedhamu. Li'annahu wanni amma namni dongora itti kanatti seene namni keenya keessa ni jira ni beeytan ni jeetii yaada. Li'anna akkamitti Ramadaanni waan nyaatatiif waa hunda arjaadha waa hunda fudhatee dhufaa jira. Mee Rabbii Ramadaanatiif arjama. Mee Ramadaanatti arjaadha gamaa wanta obboleessa kiyya siitu amma. Ramadaanni waan isaa qabatee dhufaa jaan dhugaadha. Hawaasni kan Waan isaa qabatee Ee, dhufa. akkas jedha. Ramadaana qabatee dhufu immoo Rabbii Ramadaanatti waan san qabee namaaf Ramadaanni ogguu dhufe Fidatee hundi dhufa jaan. bashbashi gaa. fidatee dhufaa jira. Fidatee dhufa. Isii tana keessa shahrii keessa isiin baatiin dalagaan keessa sii barakeeffamtu malee baatii mataan isii barakaa fudhattee sii dhuftuu miti. Kariim jechuun arjaa jechuudha. Arjaa jechuun Rabbi malee Rabbii baatii tanaatiit arja malee baatiin arjummaa takkas hin qabdu. Baatiin isiin waan fudhatee dhuftu takkas hin qabdu. Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala baatii tana keessa nagayaa fi tasgabbii fi waa hunda fidee namaa dhufa. Arjaan Rabbi Ramadaan Mubaarak Ramadaan shahru tawba shahru maghfira shahru shahru siyaam wa shahru tilaawatul Qur'aan baatii Qur'aanni keessa fudhate akkasitti yaadu. Hin jirree Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabitti nuun dhaamin nabiin sahaabaan dhaamini jidduu tana maquma nama bareede tokko ka fudhatanii deemanii agartee waan akkasii fidde jaama. Amma sunnaa jechuun maal jechuun maal sunnaa yoo dalayde sawaaba argatta yoo dhiifte garuu ittiin gaafatamtu ati amma sunnaa balleessitee sunnaa balleessuun kan kee walaakin dhiisuudhaaf hin gaafatamtu ammoo li'annahu wanni bakka bakka tana jabduun jirtu sunnaa dagaagsuu qabda sunnaa yoo dagaagste sawaaba argatta. Duba amma baga itti isin hin ga'e qofa afaan Oromootti yoo hin jee dhiise numa ta'a mare. Akkasitti illee numa ta'a shahrul mubaarak ati amma baatii ramadaanaa ramadaan mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Tole egaa Ramadaan Mubaarak. Hayyee nuti amma ramadaan mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Galatooma egaa waan hin beekne baradhe har'a hedduu Qoy amma Walumaanuu mee mee dhaabbadhu bakka kanarratti ergaa tana isin qofaa miti akkamitti nama geessine mee haalli jiru maal? Isin biyya tana. Ergaa miidiyaa onlaayinaa barbaadan Eessan hin barbaadde? Akkasii miti. Inshaallah. Qaroo dhalootaa jira miidiyaan. Qaroo dhalootaa. Miidiyaa Qaroo jira. dhalootaa. Aboo qalama naa kannan. Feesbuuka jira. Nin barreeffadha Telegiraamaa akkana. jira. Abdura nin barreeffadha nin barreeffadha. Tiktookaa jira. Kan hunda irratti sheekha akkas taanu TikTok maal jette TikTok jette. dandeessa hawaasaaf dabarsuu dandeessa. Wayii tana qofa sheekh. Oduu tanuma qofa na dhagaye. Bakkuma teessu addunyaa guutuutti himta bar sheekh. Mee wallahi. Wayi dub ati. Allahu yaa akbar. sheekh Aboo silaa kutaa dhageesse. Amma Maqaa kana barreeffadheetiin jira. Haa. barreeffadhu sheekh. Ergaa daawaadhaaf qabdan hundaa'uu sheekha gara fuulduratti qaroo dhalootaa feesbuukaan jira, yuutuubaan jira, telegiraamaan ni jira, tiktookiin ni jira. Achirratti dabarfachuu dandeessanii aalamaan isiniif ga'anii warra qaroo dhaloota wajjin wal isin barsiifna. Insha Allahu ta'ala fedha mana dhufanii isinirraa waraaban Hayyee. yookaan istuudiyoo isaanii isin geessanii Hayyee. akkasirratti wal agarra galatooma egaa. Nutilleen insha Allah Ramadaanaaf shaakala jirra. Aboo Yoo Rabbi isinilleen ija walitti dachaana. Insha Allah. Sheekha galatoo, sheekha galatoo, narraa itti himte miila. Amma silaa, Amma silaa si taatee dubbiin tun. Eena asirratti lakki. egaa narraa walumaanummaa Ramadaan Mubaarak Muhammad. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Aboo addiin wal Nama hundaa hoganaa sirreessin sirreessin ustaaza kala.